Aadaa tiyya tana caaltu mee haa dhuftu. Faaya qajeelaa. Kan gurraacha asmara rarree jira. Ee kana kunoo karra irra kana. Egaa daawwattoonni keenya akkuma beekamu gaa kunoo rifeensa hin qabnu. Goofaree Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Hordoftoota daawwattoota keenya kan argamnu gaa arraan tana bakka bootaa dalagaa kan dukkaana yookaan bakka huccuu aadaa tan adda addaa ittiin gurguramtu biratti argamneetu jira jechuudha. Arraan tana gaa nuti kan argamnu jireenya baqaa biyya baqaa keessatti hogguu ta'u, jireenyi akkuma cabanatti okkolan waan jettuuf, Oromoon biyyuma baqaa tana keessatti aadaa teenyaa fi seenaa teenyaas wantoota adda addaa waan silaa biyya keenya keessatti itti fayyadamnu meeshaa uffataatii fi akkasuma meeshaa aadaadhaa keessatti argamna. Na wajjin itti gaarii isiniin jenna. Egaa daawwattoonni keenya akkuma beekamu gaa kunoo rifeensa hin qabnu, goofaree illee hin qabnu. Kunoo filaan kun akkuma argitan filaa aadaa teenya tan Oromoodhaati. Mee diradhee isin agarsiisu. Awwa, goofaree hin qabu baay'ee. Takkanaati gaa har'a kan argamnu kunoo bakka meeshaan aadaa teenya aadaa Oromoodhaa ittiin dagaagde akkuma argaa jirtan kanatti meeshaa gosa adda addaa qabna jechuudha. Meeshaa aadaadhaatiin yeroo cidha qabdanii fi akkasuma yeroo gammachuu adda addaa kan huccuu aadaa ittiin uffatanii ittiin boontanidha. Kanaafuu gaa mee dura gara abbaa dukkaanaattiin isin qajeelcha. Kanaafuu gaa nu wajjin turtii gaarii isin jenna. Mee filaa kana amma kan argamnu nuti jireenya baqaati. Jireenya baqaa kana keessatti gaa mee aadaa ofii tana dagaagsanii akkanatti tolchitanii as baaftan akkuma nama biyya jirutti jechuudha. Mee yeroo tana gaa bu'aa ba'iin wanni gartee isa kanarratti filaa kanoo isa harkattanii jibrii tanoo isa harkattaniiti aadaa teenya tana akkanatti numaa ka mukarraa qorame hundaatu jira. Ka mukarraa qorame hundaa jira jechuudha. Kanaaf gaa mee isin ummata keenya kan baqataa kan biyya tana keessatti argamu aadaa isaaniitiin akka badhaadhan, akka aadaa isaaniitiin miidhagan godhuudhaaf waan kana laffaatanii waan kana tolchaa jirtan. Guddaa galatoomaa isin jenna. Mee filaa kana meeshaa kana isa harkattanii kan akkana hojjetan. Egaa kaanis harkaan tolchaatuma, kaanis jettee magaalaa irraa walitti barbaadaa akkuma walitti aadaa ta'e kana waliin barbaadnee aadaa ta'e kana ittiin haa boonan jennee biyya fi gartee aadaa itti kana gartee. Bakka deemanitti namni akka aadaa ofii hin irraanfanne. Kan irraanfanne guddisuudhaaf kana tolchine jechuudha. Gama dhalaatiinis kan kunis laafa kanatti wanni addaatiin tolchinee harkuma keenyaan tolchine jechuudha kanaas. Kun amma meeshaa dubartiin teenya ittiin boontuudha jechuudha. Kan duraatiin makalallaa. Kan gurraacha asmara rarree jira. Ee kana kunoo karra irra kana lafa. Bakka takka. Ee kunis kan gurraati, xiqqaan kun godhata. Kun kan gurraati jechuudha. Ee kun kan gurraati. Kan gurraati jechuudha. Kan walitti jee jira, kunis kan addatti hidhata. Amma akkuma beekamu. Arusiiti jechuudha amma kun. Mee naannoo mee isiin kun maqaan waan kanaa yoo beektan koomantii jala nu barreessuu ni dandeessanii. Aadaa walitti tolchina kanaas. Hayyee. Aadaa abbaa gadaati kunis amma. Guntaa aadaa abbaa gadaati. Aadaa abbaa gadaati kunis. Shamarran keenya boonsisuudhaaf jechuudha. Yeroo cidhaa adda addaa. Aadaa walitti tolchina ammaa. Kunis kan harkarratti hidhatan. Haaya, kuntaa harkatti hidhatan jechuun gumee yookaan kilkillee jettaniini. Gumee jennaan harkallee waan ibsan jiru jecha kan dhiyeessine jechuudha. Aadaa fi tana dagaagsuudhaaf fi aadaa tana guddisuu irratti jechuudha. Harka keenya qabnee tolchine jechuudha, kunis aadaa kan gurraa kan wallooti kunis. Meeshaa guutuu jira jechuudha. Akkuma jiruttu meeshaa gurraa fi kan mormaa kan addaa jechuudha. Kanaaf gaa shamarran keenya kan biyya kana keessatti argamtan, biyya baqaa kana keessattis meeshaan bifa kanaan badhaadhinaan kan argamudha. Kanaafuu gaa mee dhuftanii akka yeroo cidha keessaniitii fi yeroo aruuza, yeroo gammachuu adda addaa dhuftanii meeshaa akka asirraa fudhattan abdiidha qabna. Kanatti waa hedduu qopheessinee gartee haasofni fi akka gartee irraanfatamne. Akka aadaan fi irraanfatamu. Bakka feene jiraannus jireenya baqaa kan fedhe keessattis aadaa ofii tana dagaagsuu, aadaa ofii uffatanii ittiin boonuu fi ittiin guddisuu jechuudha. Sanuma. Tattaafata goone egaa. Kanallee tolchinee jechuudha. Mee wanni kun an haa uffadhu. Kunis gama dhiiraatiin akkanatti marxu wajjin gartee. Mee maal jaaniin isa kana? Koofiyaa jaaniin kan aadaa abbaa gadaa aadaa abbaa gadaatiin miidhageedha jechuudha. Miidhagee jechuudha. Mee maal fakkaata yeroo kana uffadhu? Bareedu. Haalaan boonsee jechuudha. Ayi. Dhumaa koofiyaa hundaa jira. Koofiyaa dheeraa. Koofiyaa alaabaa teenya tan akkuma beekamu gaa alaabaa gootonni meeqa ittiin dhuman jechuudha. Maashaallah. Ayyee harka keenyaan babal'isuudhaaf. Kanaaf naaf tolchomtee jedha. Kanaaf akkanatti gubbala hidhachuudhaaf. Boonsee tolchu jechuudha. Kanaafuu gaa kunoo dargaggoo keenya shabaaba akkuma kan dubartiidha kan shabaabaatis kunoo akkanatti jira jechuudha. Dhiiraas akkana akka aadaa ifitti hin daganne. Billawa aadaatis. Akkanatti tolchineefi. Amisaa fi wanni akka waliin gartee boonsine jechuudha. Mee? Hai. Hai. Akkana gartee mu. Haalis akkana gubbaan uffatte jechuudha kanaaf. Waa'ee numa bareeddii aadaan Oromoodha. Numa bareeddii aadaan Oromoodha. Akkana ittiin fuudhaa gisee fuudhaa kaatee. Ayyee. Aadaa kee kan akka irraanfanneef beekama. Akkan irraanfanneef. Akka itti tolchaa kee irraa wanni kun hundi jira. Itti yaadeetiin aadaa ifii gartee akkuma jireenya keessa wanni itti Jiranitti jechuudha. babal'isaa jiranitti. Billawa aadaa Oromoo. Ee mukumarraan tolchaa akka dhugaan tan. Mukarraa tolchite Yoo jechuun maqaa. mukarra tolche gaa biyya namaa keessa namni waliin waraanaa hidhaadhaan seena. Cinqiidha jechuudha. Mukummaan gartee anis Nama bareeda. Nafni aadaa ofii jechuun bar waan fedhanis Anaat tolchee. boonsanii waan fedhanis tolchuun Akkasitti hin ta'a. dirqama nurra jirudha jechuudha. Maashaallah, akka dhagaa dhuftanii warreen jireenya baqaa keessa waliin jiraachaa jirru akkanuma meeshaan aadaa bifa adda addaatiin qophaa'ee kan dhiyaataa jirudha. Kanaafuu gaa dhuftanii akka guyyaa cidha keessanii, guyyaa iidaatii fi guyyaa gammachuu adda addaa ittiin boontanidha jechuudha. Kunis aadaa abbaa gadaati jechuudha. Aadaa abbaa gadaati. Mee ilaalaa mee akkatti miidhagu guggaa hidhatan. Kanumaatti jechuudha. Maashaallah. Fiigaa walgeessee. Kanaafuu gaa daawwattoonni keenya arraan tanagaa kan isin daawwachiisaa jirru kunoo meeshaa aadaadhaati. Meeshaan aadaa jireenya baqaa biyya baqaa keessattis waan isin daangessu waan hin jirreef bifa kanaan hojjetamee kan isin biraan gahaa jiru ta'uun beekamaadha. Kanaafuu gaa gara dhuftanii akka meeshaa kana bitattanii ittiin boontan guyyaa gammachuutii fi guyyaa iidaa abdii qabnaa jechuun isinirraa. Mee meeshaan akkasuma kan dubartoota aadaa akkuma beekamu gaa huccuun kan uffatamu akkuma beekamu gaa akkuma huccuun aadaatis jirtu huccuun uffannaa yeroo adda addaatti uffattan kunoo kan dhalaadhaatis bifa kanaan miidhagee kan jirudha jechuudha. Kanaafuu kottaa bitadhaan amma boorsaa hundaatti jira. Kunis shaantaa dhalaati. Kunis Shaantaadha. Shaantaan kun kan miidhageedha. Shaantaa dubartootaa. Shaantaa dubartootaa kan alaabaa Adda Bilisummaa Oromootiin miidhagee jechuudha. Akka ajaa'ibaa. Egaa akkuma beekamu gaa kunoo meeshaan aadaa Oromoodha. Biyya baqaa kan keessatti argamnu kana keessatti bifa kanaan miidhagee dirratti bahee isin eegaa jira jechuudha. Kottaa bitadhaa ittiin bashannanaa isiniif jenna. Marxoo mee ana marxoo tokko tokko tafamee. Yoo laal. Mee marxoo aadaa Oromoo. Ani isa barbaadus kun. Mee yeroon akkana deemanii fi yeroo marxoo akkanatti uffatan mee wal cinatti haa laallu. Haalaa wal boonsee. Laalame. Mee aadaa ofii laalame. Mee aadaa teenya mee aaduma aadaa teenya kaaf ture fidame takkaan mee aadaan aadaa teenya tana caaltu mee haa dhuftu. Faaya qalbiidhaa jedhee nuura jaa. Yoo laalamte addunyaa irratti akka keenya kan bareedu jechuudha. Hin jirtu jechuudha. Akkana aadaa Oromootiin akkanatti yoo miidhagdan bareedaadha jenneeti abdannaa jechuudha. Kun walaa jambiyaan kunis aadaa wallootti dalagamee jira. Naannoo adda addaatti. Naannoo Walloo, Harargee, akkasuma Arsii, Jimmaa, Baalee lafa hunda aadaa naannoo naannoodha akkanatti badhaatee kan Gosa argamtudha. hundattuu kan argamu kan irra duraa ilaala waan fakkaata. Gosa hundattuu tolchaa naannoo tolchee duraan kana. Kana ogeessi keenya egaa abbaan dukkaanaa kana makinatti argamu kuni meeshaa kana kan hojjete isuma jechuudha. Oromoodhaa kana fakkaataa jechuudha. Mee akka kanatti badhaadhee jira. Kanaafuu jireenyi baqaa aadaa teenya nun dhorku. Jireenyi baqaa afaan keenya nun jijjiiru. Jireenya baqaa keessa jiraannus aadaa teenya guddifnuu hin irraanfannu jechuudha. Mee egaa obboleessa keenya daawwattoota keenya kana yeroo takka gartee maqaa kee ati bakka itti dhalattee fi aboloo aboloo akka taatee fi akkasuma jireenya baqaa keessa gartee jiraachuu kee akkuma beekamu kanaaf mee daawwattoota keenyaaf yeroo takka ati eenyu siin jaan maqaa kee? Ani Usmaan Mahammad Ali Jamiil. Usmaan Mahammad Ali siin jaan. Amata amma bara amata 20 keessa jira biyya kana keessa. Eega biyyaa baatee biyya baqaa kana keessatti argamtu waggaa 20 lakkaawwattee jirta jechuudha. Lakkaawwattee jechuudha. Ijoollee kiyyallee asii gurguddatte amma olmaan fuudhaa jiru. Amma ijoollee meeqa qabdamee biyya kana keessatti Usmaan badhaasoo? Ijoollee 7 qabda. Maashaallah torban irraa mee ijoolleen mana barumsaa akkam biyya kana keessatti mee meeqa fa'aa baratan ammoo ijoolleen ta'e isarra gahan? Ijoolleen kiyya amma kutaa 10 keessa jiranii. Akkasuma gaa mee jireenya baqaa kana keessatti ilmaan waggaa 20 biyyarraa bahee biyya tana keessa jiraachaa jira Usmaan Alii Badhaasoo. Akkasumatti gaa kunoo ilmaan isaa biyya tana keessatti kan kutaa 10, 11 fi 12 barachaa jiran jechuudha. Akkuma cabanitti okkolan Oromoon osuma jettu osoo hanqinni gurguddaan kan biyya baqaa keessa jirus numarra jiruuti. Aadaa teenyaas waan silaa Oromoon qabaachuu qabdu hundaa'u hin dhiifnu jennee Usmaan Badhaasoo akka agartan kanatti ogummaa ogeessa adda addaa kan billawaa fi filaa agartan kanaa fi akkasuma wantoota adda addaa uummata keenya kan baqataatiif dhiyeessaa jiru jechuudha. Kanaaf gaa baqattoonni keenya kan biyya baqaa keessa jirtan meeshaan bifa kanaan qophooytee kan isin eegaa jirtudha. Isin koottaa irraa qooda fudhaa isinin jenna. Oromoodha akka dagaagsitan isin affeerra jechuudha. Kunis akkuma beekamu gaa mee Kanaas mala Akkanatti uffatan. Mala matti ilmaan gurguruu qaamanii ta'es. Akkuma qabanitti ittiin dheeressu. Maaliif gammachuu hawwii isaanii kan duuba deebisu jechuudha. Kanaafuu gaa Rabbiin warra Oromiyaa sanattis galee biyya Oromiyaa biyya baqaa kanarraa biyya Oromiyaa san keessatti wal argu Rabbiin waa godhuu isinin jenna.